رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هلا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هلا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا يا شهر رمضان جاء جلالا وللنوك بديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجلا جاءهن دراس ما تجلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا تي في إسلاما خنفقو في دي هو جرتن هندي خيسانو بكا جرتنتي سلاما ربي إسن هدك أبو جتشادا خنقرتي يروتنا تيساني خيساتو الربية الريبا قاطرا بولتني نو هردفا جرتن أكسمت خمو يرونتون إسانف بريساتا yeroo tana gartee taa'aa jirtan yeroon tun immoo yeroo ifxaarrii dhihaate taatee uummanni keenyaas garii ifxaaraaf qophaa'aa jirtan. Hundi keessanuu gaa rabbiin baatii tana keessatti yaada murada keessa rabbi isinii guutee baatii tana keessatti rabbiin dilii teenya xiqqoo fi guddoo tan beekaa daleenee fi tan wallaalaa daleene tan dho'isnee tan mul'isnee daleene tan gartee nuti osoo hin beekne daleene hundaahu rabbi nu araarame keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra jannataati je'ee azaabarraa isaan biliseessa rabbiin haa godhu jechaadha. Ramadaana keenya, salaata keenya, qaraatii teenya, zikrii teenya warra rabbii jecha hojjetee, rabbii jecha qar'ee, rabbii jecha sadaqatee, keessatti gartee rahima maxxanfatee, miskiinaan gargaaree waan qabuun hiyyeessaa waliin hiree rabbii biratti sadarkaa ol aanaa jannatul firdoosiin badhaafamu rabbiin haa godhu jechaadha. Arragaa akkuma gartee baallama olii seenetti sagantaa afuraffaa teessuma ramadaanaa jettu tana jalatti gaaddiseeffachuudhaan marraa afuraffaatiif guyyaa ramadaanarraa arraan tana gartee guyyaa 11ffaa soomana afaanii qabnu walitti deebinee jirra jechuudha. Yoo rabbii fedha garii keessaniif halkan 12ffaa keessa jirtan nuti immoo akka gartee sa'aa Minisootaatti amma furuudhaaf sa'aa 2tu nu hafe amma sa'aa 6 galgalarraa takka akka biyyatti sa'aa 12 jechuudha. Guyyaa 11 soomnu jirra. Kanaafuu gaa warri biyyaa nu dursitanii soomana furtanii jirtan. Haa ta'u arraan tana akkuma sagantaan teenya gartee teessuma ramadaanaa jalatti gaaddiseeffachaa dhufneen bu'aa hiraabbatuun qabdu takka obboratuu obboroo ja'aniin naannoo garitti hiraabbatuu ja'aniin yaani suxuura nyaachuu akkasumatti ammas yeroodhaan jarjaranii azaana gartee magriibaa gizee dhaqqabe yeroo irratti aduun seentee jennaan yeroo azaanni azaaname daddafanii furuun maal bu'aan isin qabdu waan jedhu yoo rabbi fedhee hadiisa 2 fi 3 rasuula sallallahu alaihi wasallam irraa gabaafame achi jalatti waliin gaaddiseeffanna. Teessuma ramadaanaa tana bal'ifadhaa wal jalaa sisiiqaa warraa fi maatii ollaa xiqqaa guddaa firaa waliin teessanii akka dhaggeeffattanii gariin keessan osoo na jalaa barreeffattanii jechoota gaggaarii rasuularraa alayhi salaatu wassalaam nuuf gartee galmaa'e kana osoo barreeffattanii namaaf biraaf illee dabarsitan je'eetiin abdii qaba insha Allah. Qaamaa fi qalbiidhaan haa hordofnu. Maaliif rasuulaa wajji akka waan teenyee haasoo jirrutti jecha rasuulaa sallallahu alayhi wasallam if dura keenyee waan rasuulli hojjete akka gocha isaanii waan lubbuudhaan jiranitti haasoo jirra jechuudha. Kanaafuu adaba nu barbaachisa. Haala bareedaan teenya haa dhaggeeffannu jecha rasuula sallallahu alayhi wasallam. Ergama rabbii hadiisa kana gartee isaan tuutuu odeesse duuba isaan tuutuu dubbate garuu namni irraa odeesse عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث خنا قرتي أنس بن مالك تو أوديسي نبي خينا إرجما ربي الرا صلى الله عليه وسلم نبي محمد رأيتنا مال جي أنس قال إرجما ربي نجي إيجي أنس تجا دوبا مال جي تولجي رسول صلى الله عليه وسلم تسحروا أبرد hiraabadhaadha jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hiraaba nyaadhaadha. Yeroo hiraabaa san Yeroo gartee salaanni fajrii osoo hin adhaanamin dura haga gartee daqiiqaa 1 fi 2 3 4 5 6 duratti hiraabbadhaadha jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam osoo salaanni fajrii adhaaname hin dhaqqabinitti jechuu. Salaata fajrii duratti, azaana fajrii duratti hiraabbadhaadha jee Rasuuli. Tasahharu yaani obboroo teessan yeroo san duratti obboroo teessan nyaadhaadha jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam jechuun obboradha. Yani afaan Oromoo naannoo biratti egaa obboradha jechuudha. Afaan naannoo hara kanatti hiraabbadhaa isin jaanna. Naam. Duba Rasuuli sallallahu alaihi wasallam fa'inna fi suhuuri bar fa'inna fi suhuuri nyaata hiraabaa san nyaachuu keessatti bu'aatu jira jee Rasuuli. Bu'aan sun maali? Fa'inna fi suhuuri baraka. Hiraabbachuu keessatti barakaatu jira jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana eenyutu odeesse? Bukhaarii fi Muslimtu odeesse. Muttafaqun alayhi. Hadiisa kana Bukhaarii fi Muslim qofaan miti. Hatta Imaamu Tirmidhiin kitaabu siyaam keessatti dubbate, Nasa'iilleen kitaabu siyaam keessatti dubbate, akkasumatti Ibnu Maajaalleen dubbate, akkasumatti hadiisa kana gartee Waxiyaalisiinilleen dubbatee jira. Akkasuma Imaamu Ahmadilleen irraa dubbatee jira. Hadiisa kana ulamaa hedduutu gabaase. Baarakallahu fiihim, yaani Rabbiin fayyaa fi imaana warra du'ee jiru Rabbi rahmata haa godhuuf insha Allah. Duba haalaallu hadiisa kana keessatti hikmaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam barsiisanii jira. Hiraabbadhaadha. Hiraabbachuu keessatti nyaata yeroo hiraabbattan nyaattan san keessa barakaatu isiniif jira jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hiraabbatuun tun dirqama moo sunnaadha garuu? Hiraabbadha jechuun asitti ajaja. Garuu ajajni kun ajaja gartee dirqaminnaa nu agarsiisuuti miti. Ajaja dirqaminnaatii miti. Hiraabbatuun sunnaadha. Dirqamaa miti. Hadiisa biraa keessatti maaltu jira? Osoo waan nyaattan yoo dhabdanillee bishaanuma gartee liqimsuudhaanillee hiraabbadha jechuutu jira. Bishaanuma adiinillee taatu waan nyaattan yoo dhabdan, waan afaan kaayyattan yoo dhabdan, hiraabbachuu san bishaanillee taatu bishaanuma liqimsaa, liqimsaan takkaahu hiraabbaturraa jechuutu jira jechuudha. Maaliif dhiiroo? Hiraabbachuu tana barakaatu keessa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dirqama yoo tahe ofii isaatiif Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo osoo hin hiraabbatin soomana walitti hidhee lama. Arraas soomanee osoo hin furin osoo hin hiraabbatin guyyaa borullee walitti hidhee qaba. Osoo silaa waajiba tahe Rasuulli soomana tokko hiikkatanii galgalallee obboroo isaanii nyaatanii silaa soomana ganamaatillee soomananii ture. Garuu immoo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hojii isaatiin akka hiraabbatuun dirqama hin ta'in nu agarsiise sunnaadha. Rasuulli hiraabbatan hiraabbanne osoo hin hiraabbanne soomanan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif Rasuulli Rabbiitu isaan nyaachisa, Rabbiitu isaan obaasa, akkaataa Rabbiin isaan nyaachisu Rabbumaatu beeka. Soomana wali hidhanii osoo hin furree Rasuulli soomana lama walitti soomanii hidhanii soomanan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nuti akka isaaniitii miti. Rabbiitu isaan nyaachisa isaan halkan keessa. Akkaataa Rabbi itti nyaachisu Rabbiitu beekaa jechuudha. Laakiin immoo hojiin Rasuula sun sallallahu alaihi wasallam nu agarsiisa. Hiraabbatuun obboratuun akka dirqama hin tahin, dirqaminnaa hin qabduuna. Yaani namni tokko soomanuudhaaf hiraabbatee dirqama hiraabbatuu hin qabu. Garuu sunnaadha malee. Sunnaadha. Rasuularraa argamee jira hiraabbatuun. Sahaabaa Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam argamee jira hiraabbatuun. Garuu hiraabbatu tana keessa bu'aan jirtu maali? Waan jennu waliin ilaala. Fa'inna fi sahuuri baraka Rasuuli sallallahu alaihi wasallam hiraabbadha. Hiraabbatu tana keessa barakaatu jira jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Barakaan hiraabbatuudhaan maali? Waliin haa ilaallu. فإن ومن بركة السحور أنه يقوي على الصيام، يعني يقوى، يعني نجبيسا نمس ومنوخنا ججبيسا. بركان هرابتون قبدرة مال بركان إسي فائدان إسي نما أران تنسو منوخنا قام ججبيسا عبادة رتي إسا ججبيسا. نمني نشاطا ددبي تكمل أكا قرآن قرأو، نمني نشاطا ددبي تكمل أكا Soomana isaa kana itti fuufee nashaaxaan dadhabbii takka malee, haala inniif jibbaa hin soomanne, haala gartee dadhabbinaan dadhabbinni isa hin dadhabsiisee soomana kana hin hiikkanne isa taasisa jechuudha. Hiraabbatuun isaa kun ammas nashaaxa ibaadaa isaa keessatti illee isaa dabala. Maaliif namni tokko yoo jajjabina qabaate salaata sunnaa heddummeessuu, qaraatii heddummeessuu, zikrii heddummeessuu, waan biraallee dalaguu, keessattuu namni hojii qabu guyyaa ganama dalagee sa'a boodaa quraana qara'uufaan yoo gartee inni hiraabbate, nama saniif fayyaa isaatiif illee, hojii inni hojjetu saniif illee, qaama isaatiif illee, zikrii isaatiif illee, qaraatii isaatiif illee, kana hunda keessatti dadhabbina malee nashaaxaan namni sun soomana isaa sanitti fufaa jechuudha. Tokko sani faayidaan. Lammaffaa, waqtidaa'u bihadii al-anbiyaa'i, akkasumatti hidhannoo nabiyyoota nu dura dabran keessatti, akkasumatti nabiyyi irraa jalqabi nabiyyoota nu dura dabran keessatti hundi isaaniitu hiraabbatu turan, rabbiin irraa haa jaalatu. Yani salawaatullahi rabbi wasalaamu alayhi alayhi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu alayhim ajmaciin, yani hunda isaanii rahmanni rabbii fi nageenyi rabbi sirratti haa jaalatu. Nabi Aadam irraa ilaa Nabi Muhammad hundi isaanii soomanuu turan. Soomanni isaanii nun xiqqa wal haa dhabu malee, soomanni shari'aa islaamaa dur irraa jalqabee ilaa haga Nabi Muhammaditti soomanuun karaa ture jechuudha. Garuu akkaataan itti furruu fi akkaataan itti soomannu wal haa dhabu malee. Kanaafu kuni sunnaa karaa nabiyyoota nu dura dabraniitii fi nabiyyii keenyaati duba. Tokko sunnaa san gaaxame namni gartee obboroo yeroo suhri yeroo hiraabaa san ka'ee nyaatu sunnaa isaanii gaaxame jechuudha. Akkasumatti immoo sadaffaa, waa lama dubbannee jira, wal gaafanna gaama hayyirratti. Tokko, faayidaan isaa nama soomanuu kanarratti qaama jajjabeessuu, qaama jajjabaatuun kee kun bu'aa maal si qaba? Salaataa fi salawaataa fi zikrii fi qur'aanaa fi yoo hojiillee qabaatte hojii hojjechaa soomanuu, qara'uu, zikrii godhuu, salaatuu kanarratti si gargaara. Dadhabbina hedduu dadhabuu, if dadhabuu osoo ittiin heddummaatiin jechuudha. Lamaffaa, sunnaa nabiyyoota Nabi Muhammad hunda dura dabraniitii fi akkasumatti sunnaa nabiyyiiti alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma ammas sadaffaan maal jenne? وأنه فرصة للاستيقاظ في وقت السحو في وقت السحر للاستغفار أو صلاة ما تيسر. Bu'aan inni qabu keessaa yeroo obboroo tana, yeroo hiraabaa tana namni tokko ka'ee hiraabbatuun bu'aan qaburraa, yeroo hiraabaa san ka'uun kun siifillee gaarii. Yoo leelii salaatuu barbaadde yeroo san kaatee salaata. Sa'a rabbiin samii addunyatti gad dhihaatee gabroottan isaa waan barbaadan gaafatee, waan isaan barbaadan san gabrichi rabbii gabritti rabbii yoo gaafatte rabbi irra itti argattu duba. Ka rabbiin itti si awwaatu sun san. Akkasuma yeroo tana yoo ati kaatee zikrii goote, akkasuma yeroo tana istighfaara goruudhaaf yeroo irra bareedduuti, yeroo irra caalaati, yeroo irra sunnaa salaata leeylii salaatuun irra bareedduuti, yeroo irra rabbii araarama gaafatuun yeroo irra bareedduuti, yeroo irra qur'aana qara'uu fi zikrii godhuu fi rabbitti dhiyaatuun yeroo irra bareedduuti. Fursaa hiraabbatuutiif kaatee killing two birds with one stone akka faranjiin jettu jechuudha. Akka waan shimbirroo takka dhahaa tokkoon ajjeesuuti. Haajaa takkaaf kaatee garuu haajaa lama baateeti. Haajaa tana keessatti hiraabaaf kaatee, obboroodhaaf hirriiba irraa kaatee rabbii kee araarama gaafattee salaata raka'aa haga dandeessu 10 illee salaatu, dandeessu torballee salaatu, dandeessu sadii illee salaatu, dandeessu shanillee salaatu, dandeessu dadhabdu witruma takkittii salaattee obboroo tee nyaattee fajirii tee eeggattee salaata kee salaattee zikrii gootee rafta feetu. Faayidaan isii sadeenu jechuudha. Baarakallahu fiikum. Taan immoo tarraa mahayyiidha sunnaa rasuulaati alayhi salaatu wassalaam walii dubbannee jirra. Ibaadaa guyyaa irratti si gargaarti. Lammaffaan sunnaa nabiyyootaa fi sunnaa rasuulaati. Sadaffaan yeroo kana kaatee rabbii waliin ati hariiroo ta'e cimsuu, istighfaara heddummeessuu, salaata witrii salaatuu, salaata qiyaamilleel salaatu kanarratti si gargaara. Sadeenuu akka barattan abdiin qaba. Amma gaa katti aanu faayidaa yeroodhaan jarjaranii furuuti. Haga walitti deebinuu boqonnaa naa fudhadhaa, turtii gaarii. شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا. شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا. يا شهر رمضان جاء جلالا وللنوك بديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجلا جاءهن دراس ما تجلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. بقنا قاول ديبني إن شاء الله بارك الله فيكم وريد يمتني لنا كديبتنا بدين قبا أزديبيا قلبي أزديبسا قام في قلبي دقي فردا ريفو واسدي دبني وان تقرا لكيسني دبا فائدة برخان هرابتون قبدو تسحروا فإن في السحور بركة دي رسول صلى الله عليه وسلم حديث إمام بخاري في مسلم قباسي خيست هرابتنا وبرتنا نمني وبرتو نياتا نياتو سان خيس بركاتو جرا دي رسول صلى الله عليه وسلم بركان سمالي tokko sunnaa rasuulaa of gaxxamuudha sunnaa nabiyyootaa gaxxamuudha lammaffaan jajjabeenya ibaada irratti guyyaa gizee gartee soomantee akka zikriin dadhabne akka quraana hin dadhabne akka salaata hin dadhabne akka soomana kana hin dadhabneef si gargaaraa jenne ibaada irratti nashaaxa si jajjabeessa sadaffaa maali jenne فإن في السحور بركة jechuun san hiraabatuu keessa barakaa jira jechuun sadaffaan sun maali jenne yeroo san hiraabaaf ka'uun kee hiree bareedduu waqtii bareedduudha. Yeroo ati gartee rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala araaramallee gaafii waan qabdu rabbii kee kadhattee rabbii keetitti dhiyaattu. Sadi. Afurii isaan tokko tarraa mahayyii ummata Yahudaa fi Nasaaraallee isaan irraa gartee isaan faalleessu. Ummanni mushrikaa hin hiraabbatu. Soomana aadaa isaanii keessatti hin hiraabbatan. Isaan faalleessuufillee hiraabbatuun سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا إساني تهوداف سومنا خني إسان را أدى قرؤ في اللي أمتا قرتي يهودا أمتا مشركة إسان فاليسو في اللي هرابتون أكملي غاريدا أكملي برخاك أبديسي في اللي جو. نعم هوجي قرتي أخلاق نبيوت الرا ورا نبيوتا نبي في نبيوتا ندرت برانخيسا واسديتو أرقميجان. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه أبي الدرداء أضيف من ربي الرهجالة قال صلى الله عليه وسلم إرجمان الله نجيجي ثلاث من أخلاق النبوة هالوتا غري أنبيوتا ندورة دبرنيرا خان أرجميتو جراجي تعجيل الإفطار يرو أن جراني يرو أزاني وقتي أدون سنترا هجو أزاني أزانامي أزاني مغربا يجو قلقلاوي أدون سنتي جنان ددفني فرو وتأخير السحور أماس أبرو هرابة هرابة إساني خنا ترسيسو أسو أزانيه فجري هم بهن درا أزانا درا را هاga أزاني فجري هم جهين دقيقة جه درتي هرابتي في توتو الرجالة تام هاga صلاة أزانا ترسيسو غاري دقيقة جه أزانا رايجو بريدان سنة أو دقيقة شن أسو إن أزانين جتشو غرمو دقيقة تكلي جزية في هرابتشون الناس وجو أزاني بهمو أبو قبضة. نعم وليها قالوا هجمتك رسولي صلى الله عليه وسلم وصون هرابتين هجمتك جاني يرود بتن رسولي صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت رضي الله عنهما قال أنس بن مالك الرودي فمي أكسمتي زيد بن ثابت الرودي فمي رضي الله عنهما إسانهم دراه ربها جالته قال نجي إنيو جا زيدي تجا مالجي زيد تسحرنا نهرابني نأبرني هرابا يعني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم منما رسول خيستي صلى الله عليه وسلم هرابني جي زيدي تجا منما رسول خيستي ولين هرابني ثم قام Eegas booda Rasuulli ni dhaabbate. Ila salaati gara salaataa dhaabbatee je. Qaala Anasun, Anastu gaafata amma. Qultu li Zaydin, Zaydii kanaan nin je'ee je. Kam kaana bayna al-adhaani was-suhuuri. Obboroo fi hiraabbatuu fi azaana fajrii dura osoo azaaniin azaaninii fi hiraaba jidduu hagam takka fageenya jiraa je'eetiin hagam takkatti hiraabbatan. Yeroo Rasuulli hiraabbatu san azaanni fajrii gahe moo hin geenye hagam takkaatu hafe je'eetiin gaafadhee jee Zaydii kana. Jannaan jee qaala qadru 50 aaya. Hadiisa kana gartee namni nuuf odeeyse Anastu odeeyse, ammas namni odeeyse Zayd. Garuu Zaydiitu Rasuula sallallahu alaihi wasallam waliin hiraabbate. Kana Anas Zaydi gaafate yeroo Rasuulli hiraabbatu san osoon hiraabbatiin hagam takka salaanni fajrii hafee jeen azaanni bahuudhaaf. Haga aayata 50. Amma fakkeenyaaf suuraa wanni yoo fudhatte suuratul Mulk تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. آية 50. آية سورة تبارك خنا قرأنا من توقع زي فتئ هو أدون يعني فجري لما دا جتشو بريسان فجري دا ملته أوسو بريسان ونين أدون يعني بريسان برين فجري دا أوسو هي ملتين درا آية 50. آية 50 جتشو haga gartee aayata 50 namni tokko qara'uu danda'u takka duratti haga sitti hiraabbatee jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hiraabbatuu isaatii fi azaana jidduu ni jiru daqiiquma 5 fi daqiiquma 6 jechuudha. Namni tokko aayata 50 hagam takka qaraa yoo jettee ilaalte namni akkan Quraana qara'u daqiiqa 5 daqiiqa 6 keessatti aayata 50 qara'e. Osoon azaaniin daqiiqa 5 keessatti hiraabbattee yoo fitte alhamdulillah waan gaarii. San duratti immoo daqiiqa 5 dura hiraabbattee sunnaa gartee witrii gootee rabbii araarama gaafattee daqiiqa 5 dura hiraabbattee teessee fajrii eeggatuun irra caalaadha. Sunnaadha moo waajiba? Hiraabbatuun sunnaadha jenne. Baarakallahu fiikum. Kana akkasitti irraa baana. Baarakallahu fiikum. Osoon hiraabbatiin daqiiquma 5 duratti osoon azaaniin dura jechuu gabaabatti. Hogguu daqiiqaan takka hafee fi azaana dhageesse dhaabi. Hogguu azaanu jiru yoo yoo osoo hiraabbatu yoo azaan yoo sitti azaanee waan afaanii qabdu san liqimsee fixi achumatti dhaabi garuu. Azaanni baanaan waan afaanii qabdu san liqimsee fixi. Warri gartee ifirraa tuufi jedhus ni jira garuu liqimsee fixiiti taammoo harkatti hin fudhatiin achumatti dhaabi. Baarakallahu fiik. Naam. Akkasumatti harraama hayyiiga amma wanni walii dubbannu bu'aa gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaani maaliif namni tokko jarjaree akka furuu qabu yeroon azaanni bahe irraa daddaftee furuu qabda irra caalaan sani. تعجيل الإفطار جنان لحديث السابق ولما رواه أحمد بن أبي ذر رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم حديث أبي ذر أما اللي أوديسه خغرت إمام ألباني حديث خنا صحيح جئين جامع خيستي يجو رقمي إبا كم تربا في إبا لما في سدتمي أفر خيستي كتابة غرتي إمام ألباني صحيح جئين خيستي في كتاب صحيح الجامع أشي خيست تركتشو دانديسان حديث خنا أبي ذر توديسي لا تزال أمتي أمني خي هنديم توجي بخير خيري دان ولدت واهل مرة أمني خي خيري هجة الراهن ديمت أمني خي خيري دان صاحب الراهن ديمت خيري دا خيري رجرات الراهن ديمت لال أتي يرو دان فرو خيستي خيري رجرتيچو هو أزاني مغربا دغيسي ددفتي قلو قد تانا قاولتي مون برباچ بر نمني تيمرا في بشان سا قوبيفتيتو أزانا نمتيچي مؤذنتيچي أزانا osoo makraafna qa qa gisee godhu dhageenyaan azaanuuf deemee jee garii namaa furaa'u khayri inshaAllah humaati miti. Hogguu aduun gaseente irraa ati azaana fajriitiif azaantichi Allahu akbar jennaan daddafiitiin fure barakaa keessa jira. Khayrii ati khayrii irra jirta jechuudha. Akkas jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Laa tazaalu ummatii ummanni tiyya khayrii irraa waa hin deemne bikhayrin khayrii hojjetu irraa hin deemne khayriitti waa hilamurraa khayriitti saahibumurraa خيري قبا جرتي يجو مال قدو خيست ما عجلوا الإفطار سببا أتي قرتي Daddaftee furteef hogguu azaana dhageessisan if duuba hin shoshoroqin, hin turin, bishaan taatu. Yoo timira dhabde irra caalaan timira, timira mushmusha, timira asheeta, timira lallaafaa saniin furi yoo dandeesse. Rasuula irraa sallallahu alaihi wasallam santutu argame. Yoo timira lallaafaa dadhabde timira goggogaa saniin furi. Yoo timira goggogaa dhabde bishaaniin furi. Bishaanilleen si qulqulleessa, bishaanilleen qulqulluudha, qaamaafis qulqulluudha, fayyaa teetis gaarii. Garuu yoo dura argatte timira asheetaan furi. Yoo timira asheeta dhabde timira goggogaan furi. Yoo timira goggogaa dhabde bishaaniin furi. Dirqamaa miti, sunnaadha. Irra jaalatamaadha. Si fayyaa namaatiif illee scientifically warri saayinsiitti illee, warri doktorota, warri fayyaatti illee, warri xibbiitti illee timiraan furuun dawaa akka qabdu, timira nyaachuun dawaa akka qabdu warri gartee saayinsiitti illee yeroo hedduu nu ibsee jira jechuudha. Kanaafuu namni daddafee furu azaana dhageenyaan yoo furte khayrii gubbaa jirta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka malee sirraa jaalata. Hadisni daciifa ta'e malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka malee jaalata jaan nama gara daddafee furu kana. Ahabbu yani gabricha irra Rabbii biratti jaalatamaa jiran, garuu hadisni daciifa haa ta'u furuun khayrii qabdi, irra hojii gaariidha Rabbii biratti subhaanahu wa ta'ala yeroodhaan. Kanaafuu baarakallahu fiikum, hadiisa kanarraa bu'aa akka buufattan abdiin qaba. Hadiisa sadii olii dubbanne bu'aa barakaan hiraabatuun qabdu, akkasumatti bu'aa yeroodhaan furuu waliin dubbanne. Akka gartee adaba kana itti fayyadattan abdiin qaba. Daawwachuu keessaniif isinilleen ifittiin qorqodinaa, hiriyoottan keessan hadiisa kana isaaniif dabarsaa, yoo hin beene barsiisaa, maatii waliin dhaggeeffadhaa, irra deebi'atillee dhaggeeffadhaa. Keessattuu warri feesbuukii fi karaa adda addaatiin hordoftan share walii godhaa. Baarakallahu fiikum, haga sagantaa shaneessatti wal deebinu turtii gaarii. Wasalli allahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baarakallahu fiikum. شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان جاء صومنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه ذنوبنا والله نتي برسلنا. شهر رمضان جاء صومنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه ذنوبنا والله نتي برسلنا. يا شهر رمضان جاء جلالا وللنوك بديدي فاللا قمدين موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجلا جاءهن دراس ما تجلا.